Wagwan akkam jirtu har'a kan waliin ilaallu sirba Asaantii Aschuudha. Sirba Asaantii Aschuu kanaan dura sirboota qabdi turte sirba Miraara ko jedhu sirba SI Vision Entertainment irratti gadhiifamee sirba baay'ee bareedaa ture. Akkasumas Dardaraaroo irratti namoonni baay'ee keessan beektu. Sadaffaa ta'uudhaan xumurtee yeroo sanatti yeroo singitaan fa'aa jiranidha. Yeroo boonsaan fa'aa jiranidha. Isaanii ta'uudhaan sadaffaa baatee xumurtee. SI Dardaraaroo yeroo sana baay'ee attention argatee ture. Har'ammoo sirba ishee lammaffaadhaaf baaftee sirba Nashakkinedha. Walii wajjin ilaallaa xumuraatiin duukaa tokko irraa fannee leggoo. Shakite himbore sinjalala walubachu waya walifa manamu kama wanjala tandugale arra wali gala wali tala walifa manamu kama wanjala tangarani walubachu waya walifa manamu kama wanjala tandugale arra wali gala wali tala walifa manamu kama wanjala tangarani nashaki malo gurbana shaki malo. Okay. Kita kanatti waan yaadatti kennu barbaadu. Nashaki malo chaartii SI. Jalqaba isaarratti gaafa laallu olirraa fagaatanii taa'aa turanii stooricha irratti taasisuudhaan immoo kan silkii miiseejiin galaa dhufeedha. Gurbaadhaaf galaara. Kan itti siqaaru isheedha. Kan dhiisee sokkeessadha. Kanaafiyyuu kan shakkuu qabu eenyu ture jechuudha. Isheedha. Isheen nashakkiin immoo chaarte okay. Akkamtaa? Kan nashakkiin chaaru jechuudha. Isheedha. Garuu immoo kan shakkamuu qabu isadha jechuudha. Isa jechuun ture jechuudha nashakkiin. Okay. Overthinking ta'uu danda'a. Nashaki malo, lakki nashaki malo, nashaki malo, gurba nashaki malo, lakki nashaki malo. Edonga buna mufu, onne kabu silade, barwan dabin kabuyu anu kasi kabade. Tekstii kan ilaalaa yeroo sitti gurbaadha jechuudha. Tekstii kan ilaalaa bakka akka shakkamuu qabu eenyudha isadha. Buna mufu, onne kabu silade, barwan dabin kabuyu anu kasi kabade. Akka bakka ilaale abdiin kun akka bakka ilaale abdiin kutu garaani sirra addanan baasu jiruun badustulaani. Isina shakku maaf na shakkite naamanuu dadhabda maaf na gaban. Shakkamuu qabu bakka ishee miti jechuun shakkiin jechuun qabdu isheen bakka isadha kan jechuu qabu kan jedhee yaadanii yaada kana irratti qabu jechuudha. Sababiin isaa kan silkii itti bubuu kan miiseejiin galu feenyuudha isadha jechuudha. Kanaafiyyuu kan shakkamuu qabu isadha malee ishee miti. Moo istooriyaan hin argine kanaan dura darbeessan beeku I don't know isti. Maaf na gabattu sila sarkaana qabda duuba na tiksu dhiisi amanuu jecha dhageesse hunda waan ani qabneen fuula na badde anas garaa na kutta wanta nuti kurii darbii fakkaata. Decide.
mana galera. Okay. Innis messaging galare fundansa inni online ra lagale jecha nama. Okay. Akkasumatti qabannee dabarra. Anas garaan akka wanta hin qabne olola namaadha jechuudha. Inni message dangaloo. Okay. Okay. Tokkoon bakka simbuusu anaaf situ abida hirbuu gola onnee koo wal jaalallee abdiidha. Isina shakkuu maaf na shakkite naamanuu dadhabda maaf na gabatte maaf na gabattu sila sargaana qabda duuba na tiksuu dhiisi amanuu jecha dhageesse hunda. Walaloon addunyaa gashuudha. Kanam gammatti ilaalle kana fakkaata ture sirba asaantii aschuu kana namoonni baay'ee keessan akka jaallatan abdii guddaa qaba. Sirba baay'ee bareedaa ture, sirba eeggaa bareedaa ture. Yesaay yaadanni irratti hundaa'ee walaloon isaa barreeffame qabaadha. Baay'ee bareedaa ture. Okay, baay'ee na tamachee. Raama namatti waan ilaaltanii guddaa galatoommaa. Laayikii, sabskiraabii yoo isin tamachee godhaa.